Ummi Muusaa siin goona Zeyna san yaadanna Muusaan jihaadatti baanaani ati Rabbii wajjiin adeemi waraana jedhanii didanii lola biraa hafnaan akka jara sanaa siin goona Zeyna nuhoo lubbuu keenyaan kan keessan qusanna sin duratti duunaa sin duubatti duunaa isin ija keenyaa sin malee maal qabna har'a isin boodatti hafnee maal arganna gaditti nu dhiisaa asiin sochoo'ina muhaajiroonninis nu faanan ka'ina taatii nu laalaa ijoolleen Madiina taashrafal mursaliina. Dubbii Sa'dii kana Rasuul gammadanii inni akka Siddiiqii jedhanii himanii sahaabota isaanii hundatti tollaanii itti deebi'anii hojii isaa hawwanii kunoo akka Sa'dii kana dhiirummaanii otuu dhaqee seenee lolan jalqabinii waan garaadhaa qabuu dubbate afaaniin biyya garaa jabbeesse dubbiin isaa kuni laafaanis jabaate jegnoome lunnini ajiiba hin qabne hojiin gaafa sana ashrafal mursaliina keessaa lola Badrii jalqabee tanniise gidduudhaan oduu dubbii Sa'dii buuse. Rasuul gaafa samrii isatti hirkise mala fudhu jedhee waa sitti mul'ise sahaabaa ajajee dhakaa gugguursise kabee ijaarsise ulaa tokko dhiise nabiyyicha Rabbi achi keetteessise Abaa Bakrii waamee ulaa isaan eegsise Rabbinuu gaafa jiraasumaa wajjin baase si'uma fedhii fi hundarra ittaanse hin sosso'in jedhee yoo maaluu si mayse warra kaan ol kaasee seenaani waraana taashrafal mursaliina isiniin jedha gaa inshaallah raayyaa Rabbi umurii isaanii dheeressu. جزاكم الله الله خيرا. فيك، طول الله عمرك يا اخونا سعد. Amiin. Horitti amananii bara ammaa sheekha. Imaana qaba abadaa mucaan kun. Naam. Aadaa akkam jechuun hin jiru wallahi. Ah, Jazakallah. Mee Abu Ammaar naa dubbisaa mee maayikii qabatanii. Haasa'a mee haasa'a. Isin hundi keessanuu isin Yeroo ammaa kana jechuun namni waan namni dagateetiin jedhe tokkotu jira, ilmi namaa kun guutuun isa yeroo ufii kanatti fayyadamuu waan jedhu kana, istighlaala awqaata, istismaara awqaataa kana, yeroo ufiititti fayyadamuu waan jedhu kana dagate namni keenya baay'inaan jechuu. Waan namni khaxxii godhee takhxiixa godhee irra deema malee ufii takhxiixa waa baafatee irra deemuu hin danda'u namni keenya, dadhabinni nama keenya bira jiru. Kanaaf insha Allahu guyyaan har'a dabraa jiru kuni guyyaa akka isaa malee inni hin deebi'u jechuu. Guyyaan guutuun ka dabru kun guyyaa qiyaamaa malee hin deebi'u. Rabbi yeroodhaan jabeessee, yeroo kana jabeesseetiin kakateeni ture. Wassubhi walfajri walleyli wannahaari wadduha jedheetiniin, walfajri kanniin wanni Rabbi akkana kakateetiniin jedhuuf Qur'aana isaa keessatti akka yeroon tun garteetiniin qaalii taate waan beekuufi. Kanaaf namni keenya warra as jala jirtan, baarakallahu fiikum, yeroo keessan itti fayyadamaa, kheyrii baratuudhaan, diinii baratuudhaan, waan duniyaa irratti illee isin fayyadu baratuudhaan itti fayyadama. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waa shan dura waa shan, اغتنم خمسا قبل خمس yeroo jedhan keessa yeroo kanke شغلك قبل yeroo garteetiniin yeroo qabdu osoo wanni si shaagalu sitti hin dhufin yeroo keetiif fayyadami waan jedhutu keessa jira tokko keessa. Kanaaf insha Allah namni keenya bakkema kolfaa, bakkema gartee wacaa qofa dhaabatuun qabu, bakka barnootaa dhaabatee yeroo ofiitti fayyadamee waa baratuu qaba. Maaliif jennaan Akkas. Abu umriin Ammar namaa tun isinirraa fudhachuu jedha ustaaza jedha, dhiifamaa isin haga isin deebitanii isinirraa itti seene fudhachuu dura. osoo hin ta'in an sa'aatii hin qabu. Rabbiin barakaa isin haa godhu, du'aa isin godha, deemaa jira, namatu na eegaa jira. Dhugaa jettan, umriin namaa ni deema, yeroo fayyadamuudha. San keessa wal asrii jechuun kunuu bara asriin kun jedhanii ma'anaa afur qaba, ma'anaan afuruu afran kunuu sahiha jedhan. Wal asriin kun hiika afur qaba, afranuu sahiha. Wal asrii jechuun Abdallah ibn Abbas addahr dahrii jedhaayu, dahrii zamanatti kakadhee jechuun kuni zamana kana keessa. Kanaaf Rasuulli Rabbii zamanan arrabsinaa jedhan, dahrii kanan arrabsinaa jedhan. Aboo dahrii waan jedhina. وأنا الدهر jechuun maqaa kiyya dahrii jechuu miti, أقلب jecha olii gadi waggaa kana olii gadi gaggara galcha jechuu. Dahriin kakate, zamanaan kakate. Zamana kana keessa maaltu jira jechuu laaltan, Rabbiin zamana kana keessa hedduu namaa hiyyoomsa, hedduu namaa ajjeesa, hedduu namaa ammoo tiniin kiinnoo tiniin fayyaa irraa fuudha, hedduu namaa ammallee tiniin ajjeesa, hedduu namaa ammallee tiniin hedduu namaatu dhalata, hedduu namaatu hiyyooma zamana kana. Kanaaf hin arrabsinaa jedhan, zamanaan kakate Rabbiin. Inni lammeessoodha ما بعد الزوال illee jedhan, zamanuma asrii kana jedhan. Maaliif jennaan wal fajriin kakate Rabbi, fajrii jechuun kakate, wadduhaanillee kakate, ganama yeroo ganamaanillee kakate. Wal fajri laala, wal fajri wayta jedhuunillee fajriinillee kakate, saafaya gara saafayaa kanaanillee kakate. Asrii jechuun saafaya zawaala, ما بعد الزوال illee jechuun ni jira. Kanaanillee kakate maanaan tokko kana jedhan. Maanaan tokko ammootiniin waggama kee ka ati jiraattu kanaani jechuu, waggama kee ka ati jiraattu kana haga ati duutu.